Saani. Saani maal taate? Saani dhaltiin hin badde. Eessatti? Hin badde nan Maali nabee amma barbaade bakkee kana nabee anoo. Turtanii dhaqii qe'ee kana keessa naa Hin ilaali jirtu ilaala nan nabee. kophaa na gubdu Hin sinuu. jirtu. Maaf ilaaluu dhiiste Nan teessaa nabee halte ilaali ilaaleera hin siin hin jirtu. jenneen. Dhaqi ijoollee naa wawwaami kottu dafi. Maali kun ijoollee nan gubadhe qe'ee kana. Kan dhukkubichi na rakkisurra immoo isaan immoo gattaanii mana keessa. Waameen Utuu eessa ruujiin jirti? Ijaan babaasin, ijaan babaasin dhuftaniittu eessaa dhuftu? Horiin koo Kan naa kunoo ajaa'iba akkamitti horii hin dhaltii dheengadda dhalte bakkeetti na jalaa badde. Eessa wanta kara karaa qabatanii akka maraatu? Dhiisi mucaa koo, dubbati mucaa koo. Maal hojjeta hojiin kee Nan baay'ee? nabee. Laga mormor keessa barbaadetta? Isin warri hangafaayyuu gatiin qabda waan tokko bu'aa tokko buusaa Haati hin jiru keenya kan. saawwa dhoowwatteeti. Waa bartee gurbatti kana waa bartee Laga gatti malee. Dhiisaa mucaatti harkaan mirmirsinaati. Laga jaancoo dhaqee laga jaancoo dhaqee taabbe gurbatina. Nan nabee barbaade. Maal sabee adda Jabduu jedhan. Na dhaggeeffadhaa meetuu isin olii galtee qabaattanii akka kana miidhaman akka kana hin ta'un ture. Horiin koo na jalaan badu ture. Amma dhaqaati mata mataadhaan karaa karaa qabadhaa dhaqaa horii koo naa fidaa. Dafaa dhaqaa horii koo naa fidaa. Gurbatina eessa iddoo kam hin badhannee barbaanna iddoo kam natti mi'aabe. Bakka itti gatte nutti himannee barbaannaa be. Horiidhuma keessan nabee anoo. Laga mormor barbaadetta? Eenoo hin jirtu achi. Ani akkas ta'e ani maalin barbaada beektaa harmeen? Ofii kootii ijoollee wajjin mataa cabaa oolan kilaasii keessa mana barumsaa keessa jechuudha. Kanaaf iyyuu saawwitti kana dhaqee ofii kootii barbaadee na fidaa lafa naa laattaa lafa itti mana irratti ijaarradhu. Lafee keenya haa cabsu waaqni. Lafa lafatta bultee kaate siin kenna. Atumtiyyuu nama ta'e dhaqi barbaadii naa fidi. Naa laata? Siin kenna. Ee waadaadha siin kenna. Anaaf naa laatta? Nan barbaada bosona jibaatii keessa. Yoo naa laatteef jabbii bareedduu naa laatteef dhaqee nan barbaada nan fidan. Hundi keessan ga'ee ga'ee fudhattan malee hin ta'u mini faayidaadhaan malee hin ta'u siifis nan kenna. Dhaqii fidatis barbaadi. Dhaqii fidi. Beenaa. Beenaa. Isinis dhaqaa barbaadaa. Arme ani dhaqee saawwa kana barbaadee nan fidaa. Garuu waan inni sitti bachuu qabu waan itti beekuu qabdu qawwee abbaa kootiin haalatamini Siin saawwa kana kenna. barbaadee Isa nan siin fidaa. kenna. Naa laattamini. Isa siin kenna gammachuudhaan. Dhaqi. Tole, tole, Dafii naa tole, barbaadi. barbaade. Shokorma koo. Ati waan gaarii na gaafatte. Ayyo. Loon ati jettu kana barbaadee nan fida. Garuu aangoo qe'ee kanaa naaf laattee naannoo kana akkan bulchuun barbaadan. Tole. Hin bulchita. Deemi ijoollee faana buli. Dhaqii barbaadi. Naa fidi. Tole ayyo. Dafi. Barbaadee nan fida. Dafa adara. Homaan dhiphatiin. Ani nan maraadha. Nan du'a horiin koo kun badee hafna. Hin duutu ayyo. Dafaa kottaa. Aangoo qofan fedhan. Beenaa. Rakkoon hin jiru. Tole. Aangoo siin kenna. Tole ayyo. Tole. Ati immoo taa'i gadi. Taa'i. Taa'i mana keessa gadi. Gurbaa. Dhaqee albee naa fidi. Maal si kashe deemi fidi. Haa gootu. Deemi. Baay'ee barbaade beekee kana. Amma argatta tokkoon tokkoon keessaa hawwa. Amma kana isinitti kenneetan aangoo koos dhaba. Addas hin qoqqoonne yoo hin taane dubbii balleessitu. Afachamma axxee barbaaddee fiddaa. Amma nyaatta. Kanaadha. Ani qawwee abbaa kootiin barbaada. Qe'een ittiin tiksa. Ani jabbiin barbaada. Ani baaduun barbaada. Baaduu kee, jabbii kee. Ani maalin barbaade? Akkan akkanatti nama dhuftanii xaxaa fi korokkodaa siyaasa koo jalaa baatanii ani bitameetan gadi jedhee isin jalatti bulachuudha. Maal akkam dhaladhee? Amma barbaadanii fidduu. Tokko tokko akkamitti akka barbaadee fidduu. Mala kee maladhu amma. Nus afur wadaroonis afur. Amma barbaaddee fida tokko tokkoon kee. Fidda amma. Amma fidda miti hiree barbaaddee. Namni dhumeera ka. Namni dhumeera ka. Nama 31. Maayini maaltu funyoo ciree fixe? Arme! Arme! Wayyo! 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 Gurbattii adda gee kana ciree lafa kaa'e. Ilaa hojii ishee bareeraa mana hojii ishee bareeraa. Kan see keessaa fudhattee deemte. Ahaa! Akkasidha wantichi. Maali gaa? Isa ormaasa kam dubbanna kunoo manuma keessaa wal fixaa irra nuyyuu. Akkas taanaan gaanis gaa beekaa mala koo. Ahaa! Arme! Arme! Wadaroo armeen nutti laatte fayyaa nutti laatte maaltu kukkute? Gurbaasaa abaaramaa sanatu kukkute? Abachu sa'a kana mana nan argadda. Eessatti nan argadda? Gaara mul'ata, gaarri mul'ata. Taamsi isaa bareedaadha. Abachu bosona jibaati, bosonni jibaati. Margi isaa bareedaadha. Achitti nan argadda. Dhageen barbaada. Wayyoo amma jamaa saawu keenya tokkitti saawwa tokkitti harmeen keenya qabdu kun amma sababa walii galtee keenyaa baddee hafti jechaadha. Maal attamitti baddi? Ka'een deemee barbaada. Harmee maaltu kute funyoo kan? Gurbaasa abaaramaa kana kukkute jechuudha. Tole ani immoo dhaqeen ka'ee kana fudheen ka'ee deemee barbaada ka. Akkuma mala keetii addaan nu ciccirteen foffootee jirtutti funyoo kana illee jalaa kukkutte ka'een deemee barbaadame. Nan deema maalan godhaa miti ka'een deemee barbaada. Maal ijoollee qe'een qe'ee badii ta'e hoo? Arme! Abbaa ayyaana koo! Abbaa ayyaana kuutaa! Arme! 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 Namni dhufeera. Ana ilma keeti ana isa barsiisaa ilma kee. Maata. Fooyyee qabdu ammayyuu hin fayyine ana ilma kee isa barsiisaadhaan jedhe. Barsiisaa maalii taate? Narraa deemi mana kootti akka hin bunne nama tokko qe'ee koonsitanii mana koonsitanii jireenya koonsitanii. Amma immoo du'aa koo mana kee gadi baafachuu dhuftanii maal narraa gosa barsiisaa maalii taate? Maaloo noo fayyitee tan see akkasin see arme. Anoo dhaloota qaruudhaaf hin olii gaffiigaa. Maal sirraa baratu sirraa waan gaarii maalii sirraa baratu? Hojii jallinaa nama barsiista malee barsiisaa maalii taate? Narraa deemi narraa deemi adaraa waaqaa narraa deemi. Hey hey! Maal? Maal maal? Ayyoo! Tasgabbaa'e. Maal maal? Homaa miti. Maaltu ta'e? Homaa miti waan tokko. Ayyoo du'e? Lakki. Maal Maali? maal? Wanta akkas jedhu maali? Taa'i Maal taate? Maal bakkee teessu? Tasgabbaa'e. Lakki tasgabbaa'e hin jedhe taa'i kottu. Taa'i. Duutee moo baallaan jedha. Atillee duutee tettee dhagattee sokkitee noo jira waan tokko iyyuu hin taane waaqayyo na galattuuti jira lubbuun na keessa jira. Maal taate ayyoo? Si ergadhee bakkee taftee gooftaa koo maalan godha maalan godha maala jii dhufteerra immoo duuteetti seetee boo'icha koo dhuftee meerre horiin naa barbaadisiin jedhe erga gaafa horiin sun mana kanaa baheeti. Kunoo irbaata dhukkubaa ta'een dinqa keessatti hafe har'a immoo akka namaa na barbaacha dhufte. Harmee. Ijoollee koo. Anis jaaladhee miti. Guyyaa tokko saba kanaaf dabarsaa jedhee. Saba koo garbummaan xooxarse kana. Walabummaas agarsiisaa jedhee. Sababa saba kanaatti ayyoo. Garba biyya ormaa ta'e. Haadha kee ishee gola keessatti garboomte. Dura qabsoomtu. Dura haadhaaf qabsaa'u. Ayyo. Erga haadhaaf qabsaa'anii biyyatti darbu. Wanti baay'een akka yaade hin taane. Waggaa meeqaa biyya kanarra naannee naaf hin taane daandiin baaleen rabee dhiisee ara deebi'een booleen dhufe ayyoo ija qaaniin lafa laale maalan godha. Ayyee baasta. Ayyee dhaamanatti du'aati bilisa baasta. Maalan godha hin taane. Jooree jooreen dhufeen kunoo waggaa amma kana booda. Temini? Obsi akkas miti. Qe'een kun qe'ee keenya moo qe'ee biraati? Ufteetis? Qe'eenyuti qe'ee keenya kuni? Noori, taa'i, tasgabbaa'e. Maaltu jira ijoollee? Tasgabbaa'e. Natti maakaa maa inni? Taa'i, taa'i, Maaltu tasgabbaa'e. jira natti mikaa? Homtuu hin jiru noori. Maa inni? Kootu taa'i Natti dhabame. maakaa maal inni haadha keenyatti du'e moo maa inni? Natti maakaa haati Jirti keenya kunoo. maal taate? Jirti Natti maakaa wayyoo maal taate haati keenya? Uumaan taane Natti taa'i. maakaa Ol luka isaan wayyoo jirtu. maa inni? Ol luka isaan jirtu. Gadda jira mana kana keessa. Homtuu hin jiru Maa taa'i. inni wayyoo natti maakaa noon danda'uti natti maakaa Tasgabbaa'e. haadha keenya ajjeestanii. Kunoo Hin dhagaa. ajjeestanii maa natti maakaa. Suwaamaa Hin jirti. ajjeestanii moo Suwaamaa jirti. maal taate haati keenya? Eewwanni kun immoo. Suwaamaa jirti. Anoon duune anoon duune hin duuti. Akkan duutti sokkitan ladhiistanii akkan duutti dhaqanis. Innis dhufeera kunoo. Ona keetti naqattanii Ilmi keenya miidiyaas kunoo dhufeera. Jira eewudhaati immoo. Harmee koo ana ilma kee isa miidiyaarra hojjetudha. Baay'ee hojjetta. Wayyoo. Miidiyaa irraa maallaa hojjeta. Ituu miidiyaa irra hojjetta ta'e maamanan manni irratti jiga maaqeen koo diiga. Maaqeen koo bada. Sagalee naa taata turte. Maalan godha. Maa inni maaltu ta'e maal jette maal ta'eessu maal hojjettu? Dhuftee? Maal hojjettu maal ta'e maal ta'e? Kootu noori. Maalan noora ree armeenoo? Taa'i taa'i. Taa'i. Armee! Noori noori noori. Noori Maalan kottaa. noora ree armeen jirti? Taa'i taa'i taa'i. Dhufan fakkaata. Arraarramma boo'ee dhufe anoo iji koos nama argu lafa argu erga dinqatti galee hoggaa lakkoofsiseera. Ana mucaa keessa. Qotee bulaa dhufe isa fagoo sana baraadhaa dhufaa jira. Ani baraan ture akka itti dhukkubfattu illee beeka. Boqqolloo muka tokko illee akka itti follossee siif fidu nan dhabe. Ijoolleen kee kunoo inni tokko potoolikaa jedhee addaan nu ciccira. Inni tokko oduun dubbisa jedhee kunoo rakkoo kee dubbatu. Dhugaa kee dhossee gidiraa kee dhossee kan biraadha kan inni haasa'u. Kunoo ani immoo galgala booyyeen eega guyyaa qalameen na rakkisa. Asumaan karaa dichoo kana kunoo daangaa natti darbee kotte duudaanii an akka itti deemu hin qabu. Daangaa na sarbee rakkadhee gidiree hamma yoonaa kana olii gadi akka rakkadhu hin argita malee illee akka dhukkubfattu illee beeka siirraanfadhee miti arme. Maalan godha qotee bulaa ta'uun kee anoo marrummaan mareen mana keessa gabuu ciisa. Maasii koo qe'ee koorra dhufanii daangaa koo darbanii qotatanii na dhiibanii haadha hiyyeessaa jedhanii na dhiibanii irra qotatanii nyaatu. Ani mana keessattan du'a. Taayituun qabuun dhabde. Maal godha ijoollee keenya amma dubbiif gogaa jiidhaatti maru jedha Oromoon. Arrabuma dheerattaati immoo maali? Mee afachaa afachaa obboleettan koo mee afachaa takka yaadattu dubbiin keenya kun irras hin barfanne biyya ormaa taa'ee anis guyyaa wadarottii kana yaadattu. Maali ani soonan qaba. Maal obboleessa koo ani soonan qaba isa gaafa. Mee fidaa mee Nan fidaa. qaba ani soo. Qaba ani soo. Eeyyee wanti yaadne baay'een isaa akka yaadne hin taane tokkummaan keenya gaafa kanaa ciccite siyaasni immoo biyya diigaa biyya ijaaraa qe'ee diiga qe'ee ijaaraa anatu yeroo sana isin irratti aangoo barbaacha waan kana Qaamaan illee kunoo. fuudhee ciree sa'i aayyoos kanaaf hin argamne mee fidatis mee ilaalaa jirana dubbiin kun hin taane Jalqaba si si wanta hundumaa kan dursu tokkummaadha. Warri tokkummaa qabu tafkii wasaasaa baata jedha Oromoon. Mee qaba? Silumayyuu situ walii gadi nu xaxe jechuudhaayi. Tokkummaan keenya nu Amma anatu barbaachisa. balleesse dubbii kana siyaasa kana anatu balleesse isa balleesse ana balleesse si balleesse hundi keenya balleessineerra. Amma Tokkummaan keenya humna Tokkummaa keenya keenyaan akkaan. tokkummaa keenyaan haadha keenya kana boonsinu. Boonsuu qabna. Haa gargaaruun haadha keenya Kana kana. na dhageessisuuf na tursitee waaqa koo. Kana na dhageessisuuf na tursitee. Ishoo ijoollee koo, ishoo ijoollee koo, dhukkubi koo jaamummaan koo boo'ichi koo ganamaa galgalaa ishee makana ture ishee isin tokkummaa dhabdan kana. Wayyoo waaqa koo si haa galatu kana na dhageessiste. Boonsifna kana booda. Kana booda. Horii koo badee, horii koo badee sin bittanaaf miti kana booda hormayyuu nyaachistu. Walii galtee dhabuu keessantu mana koo dhala koo dhala koo na boonsite. Nooraa nooraa. Achi rakkatte gooftaa koo. Isin jibbee miti ijoollee. Harmeen hin boosu kana booda. Si boonsifna. Ee afachaa jiru afachaa. Afachaa jedhe. Noora. Bilaabee akkam jirtu ijoollee koo nagaa keessanii maal inni kaan gama baata ani immoo baatu Abbaa keenya baga nagaan dhuftanii ijoollee koo gaafan gamada isinitti argu tokkummaa addaan ciccite kana waan hirattanii deebitanii tokko taatan natti fakkaata yaa ijoollee koo isin eebbisu eebba barbaaddu eebba koo gaama dhaggeeffadha yaa ijoollee erga amma diinni keessa reefuu daaraa taate waaqni isin haa tursu umurii dheeradha hamtuun isin argine karaa koo isin eebbi guutu isaaf immoo waaqni itti guutu yaa ijoollee koo galatoomaa gaa nagaatti gaal tokkummaan kana caalee hin jiru yaa ijoollee. Kottaa gaa akka gootanii kottaa mana keessan sol lixaa ilaalaa sila sammuma isin olii galtani tana ala isin dhaabe kottaa. Tole ayyoo. Tole. Maaddii tokkorra gabateerraa midhaan cabsattu kottaa. Tole tole.